Maashaallah, tabaarakallah. Manni kun Shaashimannee ganda duwwaa 4 Mazooraa Wandoorra jechuudha. Asfaaltitti kaluudha. Suuqiidha. Kutaadha. Kana jira jechuudha. Kaaree 300 wayirra jira. Bishaan qaba, qoxaarii qaba. Kun bakka uffata wannaatti dhiqanii. Maashaallah. Kutaa meeqa akka ta'e isinitti agarsiisa. Kunoo keessillee akkana jira. Kunoo koorniisii isaa akkana akka dhumatee keessi isaallee shaklaadha. Keessi isaatu giriiniidha kunu. Kun kutaa 2. Kun kaladariidha bakka harka dhiqanii. Kana waay. Maashaallah. Kun dudduubaan illee lafti akkana jira. Akkana jira. Kun shaaworii alarraati. Kun ammoo mana fincaanii alaati. Akkana jira jechuudha. Kun lafti nu ardii kana muluudha. Kun muluun akkana jira. Akka isin daawwachuu irra jirtan kana manni kana. Akkana. Aboo seenaniitu keessaa nama baay'ee namaan hin jedhu. Saalooniidhaami kun. Akka jiru laalaa. Mana kiyyaa gabalaa sheek. Mana gadiitiif. Nuu dhaquuf taanaa mire. Maashaallah. Maashaallah kun kutaadha. Waaw. Shaaworiin illee asin jiraa? Okay. Gandaa qaba. Waaw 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 waaw.